Kallachi waan maashiniin tolchanii miti. Gara gonsoo dumamee gara gonsoo deema. Aadaan deema. Kallachi kana mana keenyaatti baradhee haga bara soddomichaa keessa hojjechuu keessa jira. Waan kallachaatti tolchan ilkaan arba hojjetama. Gooba keessa hojjetanitti sadeessuun kagatamma arfeessu qalaaci. Nuti qara immoo nu booran honso tokkum. Nutiin immoo fulan itti dhufne kan dhaloota kennalleeni dhaloota kenna eessatti akka dhalanne boorana waliini. Boorani maan achi akka hafe nu dirliiban dhufne. Yoo dirliiban dhufne hoo namni duuba hafee loon diffatuufaan booran jedhanitti achi dirliibanitti hafe. Nuufi boorana aadaa waliin qabna. Aadaan kun waggaa 8 7 dabarsine 8 keessatti iyyuu walitti dhufne. Booranni otoo dhufu fulaan galaana fulaa dildila bira birdeemmettiyyi nu durdeem nu irraa durdeemme harri sabban dildila kan gubbatti marga fuudhannettiyyi gargar akkan gaggaggan gar gar kana booranaati gam kan kakunsooti harri yabanne jechuudha. Haa amma walitti dhufne galaan kan gubbaa tennetti bisaan tokko waliin dhun buqqee konsoo keessa sagalee aan hoomaan tokko hin tuqini diimaa misinga diimaa kan faarsoo naqanitti balqa keessaa qabannetti waliin yaa'an. Amma qixxaallee laali qixxaan misinga diimaa kan qabannee deema. Qixxaan kun walii hudannee farsoo kan walii bubbuunyee waan konsoo kanaanii sagalee kan jennetti waliin dhun. Waan booran qabatanii dhufani sodda har sadii jiboota sadii ammallee na jaarsooni jiboota lama harreen soddaa harre sadii akkan karaa warraa qabatee akkas walii yaa'an gurgurnaqaa jedhaman. Amma kennoo yaanetti atoo ollaan dhaqqabini atoo ollaa raaba keessan kalini raaba keessaa duuba gadhafa jedhamu jira. Gadhafa seenna ammallee bulti sadii gadhafa kebbul yoo bulti sadii gadhafa kebbulle ammallee itti dachaanee garraaba gal yoo garraaba galle fuula boqotaa qabna. Boqotaa san boqalee jedhama. Boqalee kan amma bulti sagalii waliin bul sirbaa ool sirbaa bul hin faarsin yoo amma bultii kudhaneessoo man qaalluu yaana. Man qaalluu man warra foolaa jedhama. Warri sun gosii maan hawattu hawattu hangaf ilkaan arbaati. Tanaatti akkasii yaana. Abbaan qaalluu nu fuudhate amma qool nu jalaa feetti nu deessise. Nu amma mana qaalluu kan deemnetti abbaa gataan booranaaf qaallicha hawattu ta'an wal qabatanii buna waliin qalan. Buna waliin qalannee buna kan nama cufaanu buniin akkan hariirata. Yoo buna kan hariiranne duub buqqee akonsoo keessa faarsoon nam cufaan tokko tokko itti kennanii faarsoo kan waliin marsinee faarsoo kan waliin dhun. Ammallee laal waan nu kennu nuu qabna. Abbaan qaallu waan booranaa kennu gurnyi. Ammallee mishingaa diimaa mishingaan diimaani qarqaba tokko keessa bunaan qarqaba tokko keessa baala bunaanuu qarqaba tokko keessa. Kun gartee bunna harreen qinaacha gartee hoo Humna masaawur, humna masaawur, humna masaawur. Kun gartee daraar gartee harreen qinaacha hoo. Saddeetan an mata irra maradhe kaan surree saddeet kan nam dhufe cufarratti mara. Ammallee irratti marani amma waan waliin daanu tokko jira wal eebbiny Booranaaf Konsoon akkasuma wal qabannetti ammallee nu wakkaan nama dhufu nu dhaqqabsiisu nu hin gahinu nu jedha. Raanii keen nagaa Konsoon nagaa. Raabaa fi Booranii nagaa. Waaqi nagaan nu dhufsise nagaan nu galche. Kallachi dumu abbaan Konsooti. Yoo tumi amma deemanii eebbisatanii irra bitan. Yoo irra bitani guyyaa isaa ittiin eegan. Guyyaa isaa ittiin eeganitti yoo ganni isaa dhaqqabte man qaalluu kan keessaa baasan. Man qaalluu kan qaalluu qabate abbaa gataan uf dura deessisee barcumarraa qaalluun kenna deemee irratti hidha. Qaalluun irratti hidhee ammallee buuran gartee buuran hagan dhaqqabu. Buuran abbaa gadaa qaalluun abbaa gadaa irratti galcha. Gurnyi faallee gurnyiini akkan qabee gurnyiillee irratti uffisa. Guma afrala guma lamaallee hin gurgurra. Booranaa hin bitata. Wanni kanallee hin bitti burce. Dureessa konsollee abbaa gadaa konsollee hin bitata. Abbaa gataan amma yoo qaallichi itti hin bitini ati amma ni gidi biteetti qaallicha abbaa gataatti hin kennitu. Abbaa gataan amma fudhate inni hidhatu ofirraa aadaa jibbaan woon abbaan qaalluuni itti eebbisee itti kenna. Waan ittiin fayyadamu, waan ittiin guddannu, waan qabeenya, waan ataan kenna mul'isu, waan abbaan gataan kenna mul'isu, waan abbaan boorana abbaa gataan boorana mul'isu, waan cufa ataan kenna walitti qabu tokkummaan kenna gatolchu tan.